gooftaa gabaabbatee nu fayyisuun yoomitti ulfaatee yakka keenya nu gidduu goree kanaaf fayyinni nutti irratee gurri Waaqayyoo duudee iyya keenya dhagahuu dideeree cubbuu keenyatti gargar nu hiittisee nu'if Waaqayyo gidduu goree beenyaan nama cubbuu hojjatu du'aadhaa gatiin isaaf laatu gara kootti deebi'aan fayyitu kun jechaa jira Waaqatu guyyaan fayyinaarraa guyyaan nuti itti fayyinu gooftaan keenya nu eegaa jira gara saata deeminu hundumtuu karaarraa jallatee fedha foonsaa duukaa kaataa yaa gooftaan deebi'ee dhufu gaatiinsaa maalinni laata baay'eetu gooftaa isaa dhiisee yaada isaa duukaa bu'eera hori'oo maal taana laata Faatiin gooftaa dhiyaateera cubbuun addaamirraa dhalatee addunyaa hunda fudhatee akka nuti hin banneef jedhee Yesuus dhiiga isaa facaasee cubbuutu nurra baay'atee humna keenyaan ol ta'ee si'oo mana galgalaa dhaaluudhaaf eenyu qophaa'ee akkuma booyyeen dhiqatee deebi'ee toof dureessu akkanaa taane hundumtuu eenyu kan garaa gooftaa cibsu akkuma ijoolleen Eelii iddoo aarsaa tureessanii Tamalo adebinu Oto gooftaan nutti hin dheekkamini Otumaa ilaallu akka hin argine
Utumaa dhageenyu akka hin dhageenye kan godhe maalinni akka keenya malee kan godhe maalinni lubbuu keenya malee Guyyaan tokko nufa guyyaan aduun ifa dhabdu guyyaan tokko nufa guyyaan jiini dhiigat geeddaramtu guyyaan tokko nufa guyyaan saamiin gargar ba'u warri cubbuu isaaniitti hin gaabbine bakka lixan dhabu eenyumaan argata gooftaan otoo dhufee uumamni hundinuu goggofee waldaa tokko keessa nam tokko argataare hunduu gooftaa dhiisee ina duukaa hiriiree